nama kakuu qabu, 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 nama kakuu qabu. Rakkoon isaan qabu, jechi isaan qabu, wamtoo isaan dhaabu, wamtoo isaan dhaabu, wamtoo isaan dhaabu, wamtoo isaan dhaabu. Atuturu lafarraa saaneeratu maarree kannaa waame Yesuus anaan gatu. Abubbulu lafarraa saaneeratu maarree kannaa waame Yesuus anaan gatu. Kannaa waame abbaan koo anaan gatu. Kannaa waame Yesuus anaan gatu. Baran utuu hamaan jiru Waaqayyo martoolloosiin barcumarreen ka'aan jedhe. Ameen. Mata dureen keenya nyaan gabaa isa kana dhabee ameen jedha. Ameen. Utuma hamaan jiru. Utuma inni si ammeessu diinni kee jiru. Haleluuyaa. Utuma inni duutaa hin dabarsin jedhu waggaa 2010 dabarte. 2010 tokko immoo yaabbatte. Bara namootuma hamaan jiru Waaqayyo barcuma kee biraan si ga'a. Ameen. Komunikasiinii keessa gargariin guddina. Mee haleluuyaa jedha waggaan. Haleluuyaa. Kakuun turus wangari fidee dhufa maarjee kan koobanee balbalaa diinaa jufa. Kan koobanee balbalaa diinaa jufa. Kan koobanee balbalaa diinaa jufa. Galuu barbaadaan Yesuus. Rafteechi dhufuu dandeessa beekta miti. Maayikiroo sekeendii tokkotti deemuu dandeenya beektu miti. Sababa kanaaf Yesuus isin dhugaa galatu jedhu garaa keessatti jabeeffatina. Abdii qabaani, abdii qabaani, abdii qabaani. Dhugaa galuu barbaada Yesuus. Obboleessa koo Yesuus dhugaa galuu barbaada. Garaa jaalalaa akkasii dhugaa qaba inni dhugaa galuu barbaada yeroo hundumaa. Garuu akkanuma gaafasii inni mootii jarraa waan baneefi galmeen akka dhiyaatu ta'e. Haleluuyaa. Walqixxeeffadhu haleluuyaa jedhame. Haleluuyaa. Isti walqixxeeffadhu haleluuyaa jedhame. Haleluuyaa. Kakuu qabaa ani kakuu qabaa kakuu qabaa ani kakuu qabaa abdii qabaa ani abdii qabaa abdii qabaa abdii qabaa maadaa dabaa jinni maadaa dabaa maadaa dabaa jinni maadaa dabaa.